Shama akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenyaatiif dhaggeeffattoota keenya qophii addaa qabannee dhiyaanneerra. Waraanni bilisummaa Oromoo sochiisa dhiheenya kana jabeessuudhaan iddoowwan adda addaa Oromiyaa keessatti to'ataati jira. Ajajaan olaanaa waraana bilisummaa Oromoo Jaalmarroo Dirribaa Itoophiyaa raafnee dhadhaa Oromoof ta'uu baafna jechuunsaas kan yaadatamudha. Haaluma kanaan waraanni bilisummaa Oromoo Operationii Marsaa tokkoffaa maqaa gootota Oromoon adeemsisaa ture injifachuudhaan Marsaa lammaffaa Operationii Marsaa lammaffaa imala gara Finfinneetti jedhu itti fufeeti jira. Egaa qabsoon bilisummaa Oromoo kan waraanni bilisummaa Oromoo xumuratti gochuuf jiru sochiinsa sadarkaa maalirra jira kan jedhuu fi Dubbi Himaa waraana bilisummaa Oromoo obbo Odaa Tarbii qabannee dhiyaanneerra. Hanga dhumaatti akka nu wajjin turtan nisaffeera ani Dajanee Guutamaati. Egaa obbo Odaa Tarbii baga nagaadhaan dhufteen siin jedha. Yeroo hedduu erga si barbaanne booda dhumarratti si arganne baganagaadhaan ol argine jedha. Egaa yeroo baay'ee Odaa Tarbii kun nama akkamiiti jedhamee gaafatamaatu ture. Dhiyeenya kana gadi baate maaliif amman akka turte gaagarii oonutti mites gaariidha. Walumaa galatti waan waamicha keenya kabajjee yeroodhaan nu dhufteef hedduu galatoominni jedha. Hojii cimaatu sitti kenname. Ati dargaggeessa qeerroodha. Hojii kana fudhattee fuulduratti deemuudhaaf qophooftee akka jirtuudha. Mee Odaa turte qilleensatti bahuurra. Sababii adda addaati jira. Tokko tokko dubbachuu hin danda'u. Garuu waan hundi yeroo isaa mal eeggatee ba'a. Kunoo yeroo isaa eeggatee anis ba'eera fuulduratti dhufeera. Kanaaf amma kunoo si wajjin asirratti dhiyaateera. Iddoo galatoomee. Meegaa sodudumaan gara gaafiif deebii keenyaatti darbina. Hojii cimaadha. Dargaggummaadhaan kan fudhatte qeerroodha. Humna qabnu kanaan akkatti milkooftuu abdiin qaba. Itti milkaa'essis hin jedha. Hawwii kun si dabarsa. Egaa sochii isa jalqabaatti yookiin gaaffii isa jalqabaatti yeroo ceenu mee walumaa galatti dhaggeeffattooti keenya fi yookiin daawwattoonni keenya hubannoo walii galaa akka argatanii fi sochiin waraanni bilisummaa Oromoo yeroo ammaa kana taasisaa jiru sadarkaa maalirra jira kan jedhu irraa hoo jalqabne oolaa. Gaarii karoorri amma jiru daandii Finfinnee nama geessu hundinuu to'achuudha. Akkuma sila jettee operationiin kun duula imala gara Finfinnee jedhamee moggaafame. Operationii kana duula kana zoonii hundatu irratti hirmaataa jira. Yeroo ammaa zoonii lixaa magaalota kan akka Gidaamii, Beegii fi Saasigaa duula kanaan wal qabatee to'ateera. Zoonii giddugaleessa baadiyyaa gindabiratii fi hidha bu'aa bootee to'atee jira yeroo ammaatti. Yeroo dhiyootti akka karoora kanaatti woboo zoonii kabaa kan amma humna ittisa Tigraay wajjin ta'ee waraana abiyyi rukutaa jiru wajjin wal arguuf oolu. Karaa biraatiin immoo zooniin kibbaa kaleessaa jalqabee magaala Nagalee Booranaa akka jirutti qabachuuf sochii jalqabeera. Walumaa galatti zooniin hundinuu hojiirra jiru. Hojii gaariis hojjetaa jiru. Yeroo dhiyootti gara giddugaleessaatti wal arguun isaanii hin oolu. Gaariidha. Egaa yeroo dhiyoo keessatti giddugala Oromiyaa Finfinneetti wal arguun isaanii hin oolu kan jedhudha. Egaa amma operationiin amma jirus imala gara Finfinneetti kan jedhudha. Gaaffii meesha lammaffaatti haa darbinu Odaa Tarbii. Egaa qabsoon kun qabsoon waraanni bilisummaa amma adeemsisaa jiru kun mee kaayyoonsaa yookiin galmisaa inni dhumaa maali? Kana dura gaha beekamaadha waraanni bilisummaa Oromoos haa ta'u ABO'n galmisaa maal akka ta'ee sagantaa kaamerraa beekamaatu ture. Mee daawwattoota keenya yeroo ammaa kana dhaggeeffataas nu ilaalaa jiraniis kaayyoon yookiin galmi waraana bilisummaa Oromoo yeroo ammaa kana qabsoo adeemsisaa jiru maal akka ta'eetu balleeftee nu ibsite. Gaarii. Akkuma jette sagantaa irra jira sagantaa ABO irra
yada inglafanisa self determination jedem kana jechun umanni egeresa kaffilachu dendeu ango argachu qaba gababenet kayin wobo ummat oromo angomsule angomsu yemun jedemu egeresa ogeren oromia arko matake sejrachu qaba jenni amanna oromon ak sirminni ke sejratu kana jechun you can federation yote you can wala babe wala bumma argate republic oromia want to jedamu hunde fete yojrachu barbade mirga kana filachu sirna inni ke sejrachu filachu fi kan wogai betako olif awame akargachu dendo kana rakayun ke ak oromon bokko botesa kara democracy filachu dendo ak ijolesa nagati gudise jrachu dendo yemmu kana undelalu akkam oromona merrati jirutti nagati jrachu dabunsa mirga filannunsa irra dawumunsa hegere biye saati kesse sagale dabunsa filachu dabunsa jijiramne karbachisu jijiramne akdirqamate ifattinutte nuttergama so gababimat boboni angum suwarbadu matasa akka hegere sa filachu ndawu akkum sabam bra kana dunya kana rajru bil summati nakajrachu ndawu kana kayon kin mega kayun sanayroto gama bratin mongo ke setu media biye ke setini sato warra angorra jiru lakki romoni ilmansa arat kilo jiru masara motuma ke se jiru jolle abba gada tachi jira romo daf gafin romo debera waluma bratani rakkine te ko tokko frachu male gafin romo debera jolle romo tu masara ke se jira angon romo arka jirti jolle abba gada arka jirti kan jedu jira kana kam te debt yanne kas jedu sila uguma ummat romo gafi debisne rajani amat amanu turani yemu filanno yemu yeron filanno ofture akastin in hatani ture akastin ugantota siyasa oromo kanaka obo bakalafa kanaka jawar mohammed kanaka jal daudfa hidatti gashani manatti inugurani ture mali fi uguma ummata kanab gafi devifnera gafi oromo fi furmata arganera ummanin wajin abata jadani amanani filannoti akuma seerani tigalani imu akamoani shakkin qabantura garu shakki qaw mali fakka ummata fi ojjata anjirribeku kana yumu anjedu oromo nu ara kilo ajratu kana duras sale silasenis oromo karato kon oromo da jiraturre baratokko malma eni makan sale mare mangistunes abansa oromo ajramature oromoni ara kilo ke sa abame be ku garu oromon oromo abatuti abame otu ilma bagarani jodo mukuni angorre jiru ummata kenye ke sa yoti kate kuma tokko ibatokko kana ajefame huwa hidata motumati kuma tens of thousands of wajin kuma kudan me kati hidame hidawa galummo nagayu nargatun ke sa bafame ajefame kana akani isa bara ilma bagadani bushajru jaramu jalatti kan taajru kan ummata kenyatti ummata kenyarratti taajru kana fi practically argisi samanjru kuni wanuma gara propaganda gara olola akanni ken calma jadu fi wanjadmu damale akaduga antanis beku wan lafarra targama jrus wolin fakkat walwolin fakkani ngarra ga qerroni se kanu jeda qerroni worri maqa qerrotin qerrona angotti fide injifanno kenya butate nugane durane wayane jalatti bulaturani amammo wor sirna qente lelisu jalatti of galchan kan jeduda me kanittanu tadarbinu silai rodubattu oda ega wobon finfinne marse akkajiru dubatte tijira imalli gara finfinne takagodamu dubatte tijirta akkasuma siga ajejonu olanan horana ablisuma oromo kan finfinne takka imalli godama jiru akka jalmarron jedetti finfinne da marsine jira kanjedu da kuni ummata oromo tifi mali erga mali dabarsa
warra bilsaganna yookiin opidio yeroo ammaa kana angurra ta'anii ummata cunqursaa jiraniif ergaa maalif dabarsa jettee amanta? Waan lama agarsiisa. Tokko hojii waggaa sadan darban kana keessatti woboon hojjetaa ture agarsiisa. Cimina woboo jechuu kooti. Waraanni waggoota sadan kanaaf hojii bal'aa akka hojjete agarsiisa. Qeerroo kaleessa harkumaan otuu qawween baatiin otuu weaponii adda adda hin baatiin ala ba'ee hiriiraanii jijjiirama fidee jijjiiramni kun immoo karaatti hanbifamnaan amma hidhachiisee kumaatamaan leenjisee hidhachiisee amma gara Finfinnee marsaa jira. Lammaffaa hagam sirni bilxiginnaan kufe agarsiisa. Jalqabaayyuu sirni akkas uummata Oromoo tuffatu akka yeroo dheeraaf hin jiraannee waanuma beekamudha. Garuu amma yommuu waraanni adda addi woboo dabalatee akkastiin Finfinnee handhuura biyyichaa akkastiin marsaa jiru waan akkasii yommuu ilaalu sinaariyoo akkasii hawwatuu ilaallu hagam bilxiginnaan kufee jiru agarsiisa. Amma akka argaa jirutti bilxiginnaan wanti jedhamu bakka muraasa maqumaan magaalota adda adda baadiyyaa keessa yeroo bakka baay'ee irraa buqqifamaniiru magaalota adda adda maqumaa waan hafee jirudha malee sirni kun akka kufee jiru agarsiisa. Uummati keenyaaf immoo kuni galuu qaba maaliifi akkuma ololli bilxiginnaan karaa miidiyaa isaanii Finfinnee irraa headquarterin isaanii Finfinnee keessa uummata keenya olola isaanii achi keessa uummata keenyatti facaasaa jiranitti yommuu isa ilaaltu akkuma waan carraa qabu waan sirni kun carraa qabu akka waan waboon yoo mololaa jirus bakka ga'ee hin jirraannettis fakkeessuu yaadu. Kun akka dhugaan ta'anii hubachuu qaba uummata keenya. Waboonis ittuma fufaa immoo akka Finfinnee marsus marsaa jiras itti fufas kan shakkii qabaachuu qaba. Meegaa woboon gama tokkoon naannoo Finfinnee marsee akka jiru odeeffannoo karaa adda addaa nu ga'u shawaa kaabaa shawaa dhihaa kana keessatti iddoo adda addaa to'achuun mul'ataa ture. Otoo kanaan jiru sirni bilxiginnaa immoo shaneedha shororkeessitoota kana ajjeefne kaan boojine rakkinni hin jiru ololuma miidiyaati kan jedhu qabu. Warra akkana jedhaniif maal ergaan kee ergaan ati qabdu? Jawaar Mahaan babbara tokko akka inni jedhee keessaa jecha shanee kanaan wal qabatee jechi shanee kuni Oromooma sabboontu Oromoo akka taargeti gochuu danda'amanitti sababii itti hidhanitti itti ajjeesanitti define defame and destroy isa jedhamu. Kana jechuun maqaatti kennitee maqaa sana xureessitee isa boodammoo balleessuu warraatti maqaa kanatti kennite. Waanuma kanatti wal qabatee ammas wabootiin qofaa miti kan isaan shanee jedhanii kan Oromoo taatee mootummaa kanaa fi hin ajajamtu taanaan yookaan ilaalcha mootummaa kanaa hin qabdu taanaan shanee immoo jedhamta. Kana duras xiqqeessuu barbaadu waan isaan woboo irratti jiran qofaa miti. It affects all of Oromos jechuu makoodha. Oromoo hunda laallata. Kan isaan amma immoo irra deebi'anii specifically wabootiin akkas jedhan immoo humna woboo beekuyyuuti. Bakka isaan otuma tuffatanii, otuma uummatatti sobanii akka woboonii koornariitti isaan gashee beekuyyuuti. Malee waan of keessaa dhugaa qabu miti. Gaara dhagaa dookumentiin OPDO keessaa dhokatee bahaa jiru. Gola isaanitti yeroo galanii waraanni bilisummaa Oromoo iddoo kana to'atee milishaa irraa meeshaa hiikee liyyuu haayilii irraa mana boojee kan jedhudha. Yeroo kaan immoo lakkii nuti ajjeesee nuti boojee kan jedhudha. Akkasumas kana duras egaa warra isaan shaniidha jedhan kana balleessuudhaa fi uummata guddaa galaana gogsuun nurra jira jedheetti turen sodaan kun sanarraa ka'uudhaan mee waa tokko siyaa gaafadhu Odaa. Yeroodhuma tokkoon waraanni bilisummaa Oromoo kun iddoo adda addaatti leenjisaa humna guddaadha. Yeroodhuma tokkoon humna akka malee itti guddateedha. Kan gammachuu guddaadha Oromoodhaaf.
Ogoon akkanatti yeroon tokkoon ka'ee guddachuun isaa suni mee sababni isaa maalirraa ka'uudhaan? Tokko uummanni ga'een uummanni guddina WBO irratti qabu dubbatamuu qaba. Maalii fi kan akka WBO'n jabaatu irratti hojjetaa ture karaa tokkoon hooggantoota qabnaa qondaaloonnis jiru garuu uummatadha. Kan eegee, kan nyaachisee, kan akka isaan jabaatan gochisiisee, kan dhoksee, kan iddoo isaaniif kenneen. Carraa kanaan itti fayyadamanii hooggantoonni keenya, hooggantoonni keenya waan jedhu ajaja olaanaa WBO leenjii kanatti baay'ee fulleeffatan. Maaliifidha? WBO'n waraana uummata miliyoona 40 ga'u ta'uu qabaa waan jedhanii itti amanuyyuu. Yommuu carraan kan amma dhufa akkuma amma dhufee jiru kana yommuu achi ga'u humna Oromiyaa hunda tasgabbeessee Oromiyaa hundaaf daangaa Oromiyaa kan eeguu danda'u ta'uu qabnaa kan jedhamurraa kan ka'edha. Itti dabalee gara hooggantoonni nuun qabnu baay'ee fagoo yaadu. Yeroo siyyuu beeku turan carraan akka dhufu. Carraan akkasii yoo waa ga'u akkuma nuun amma afnetti afnamoo bakka tokko geenyee akkuma dhugumaa consequential ta'uu dandeenya transition ciumsama dhufaa jiru kana keessatti bakka Oromoof madaaluu argachuu dandeenya wanta jedhamutti wal qabatee yeroo dheeraa fi waan kanarratti hojjetaa ture. Gaarii dhagaa yeroo dheeraa hojjetamee bu'aansaa mul'ataatti jira. Meegaa WBO'n bifa kanaan Oromiyaa keessatti sochii fi qabsoo godhaa yeroo jiru gama biraatiin immoo TPLF wajjin waliigalteen dibbanaa akka taasifamedha. Waliigaltee sanaas ajajaan waraanaa WBO kan kibbaa kan taasifame kuni sadarkaa duraatti kan jedhe dubbataatu ture viidiyoon dhaggeeffadheerra. Walumaa galatti mee waliigalteen kuni eessaa ka'ee teessa gaa? Daangansaa eessaa ka'ee teessa gaa? Sanarratti ibsa nuu kennite. Jalqaba yommuu kuni sadarkaa isa jalqabaadha jedhamee xinnooma tureera. Kun amma sadarkaa isa lammaffaarra geenyeerra. Inni immoo warra kaanis hirmaachuu akka bakka bu'oonni Gaambeellaa, Agaawoo, Qimaant, Somaalii, Affaar fi Gumuuzis akka hirmaatanii irratti hojjetamaa ture. Amma sadarkaa sanattis keenyeerra akka kan hundaammachuu danda'utti. Kan irratti waliigalle immoo irra caalaa waan sadiidha. Tokko qindoominaan loluu koordineetii gochuu bakka nuun waraana itti erginu akka fayyumaa humni keenya akkuma koordineetii ta'utti jechuudha. Istiraatejii taarsimoo qindoomina akka qabaannudha. Lammaffaa immoo mootummaan abbaa irree abii akka buqqifamuu qabu irratti waliigallee itti dabalee immoo yaada ogummaa akka barbaachisetti waliif kennu. Kanarraa kan hafes wantoota adda adda kan taarsimoo waraanaa wajjin wal qabatee jiruus jira. Inni egaa hundisaa ifatti ba'uu hin danda'u yeroo ammaatti maaliif yoo jettee taarsimoo waraanaadha. Diinis gurra diinaa bira ga'uu hin qabu. Gaarummaan waliigaltee kanaa namni tokko tokko waa'ee TPLF ija shakkiin ilaalu waanuma jirudha. Kanammoo duruu beekna maaliif waggaa 27 waan akkasii biyya bulchaa turanii biyya uummata keenya baay'achuun qursanii turanii amma maaliif deebitanii isaan wajjin akkamitti namanuu dandeessu wanti jedhamus jira. Waliigalteen akkasii keessaa siyaasa keessa waliigalteen wal amantee miti yookaan jaallattee miti kana malatteeffama. Waliigaltee siyaasa keessatti fedhii wal fakkaataa irratti hundaa'a. Amma yeroo kanatti fedhii wal fakkaataa qabna. Kanaafi mallatteeffan waliigalteen kun. Naannoo dhuma sana shakkii hatamaa uummata keessa jiru sana kan jedhu gaduma jabeessanii dubbachuudhaaf. Egaa uummanni Oromoo TPLF wajjin diinummaa yeroo dheeraa keessa waan turee fi waliigaltee kana ija shakkiitiin kan ilaalan hedduu akka ta'etu dubbatteerta. Gama kanaan shakkii kana qulqulleessuudhaan gama WBO'tiin yookiin gara keessaniin
baayyeeni akka hin dubbatamneedha kan dubba himamaati jiru. Kun immoo PP olola bilisaginnaa OPDO'tii fi balbala baneera kan jedhutu jira. Kanarratti maal jettan? Ummata keenyatti yaaddoon qaban jechuun barbaada. Maaliif yoo jettee waboon hooggantoonni waboo kan waliigaltee kanarratti yeroo dheeraaf marii godhanii irratti murteessanii waan kana hunda consider godhaniiru. Yommuu godhan immoo akka wabootti warra waliigaltee kana wajjin itti gallee fi ulaagaa adda adda lafarra keenyee jirra. Ulaagaa tokko iyyuu cabsinaan akka waliigalteen kun diigamu ifatti ibsineerra. TPLF yeroo kana tufiifu akka lamatti biyya kana bulchuu dandeenye beeku. Ummanni amma jiruuf ummanni yeroo isaanii abaa'u gananii bara 1991 amma abaa'u gananii wal adda wal hin fakkaatu. Kan isaan amma lolaa jiraniif ummatti isaanii beelaa fi du'arraa hambisudha. Biyyi jara kan yaadamu qabus diinaan marfamee jira. Yoo abiyyuu arra kufe ammayyuu karaa tokkoon amaaraan marfamee karaa tokkommoo eertiraatiin marfamee jirti. Abbiin kufee boodayyuu isaan dubbii kanaaf furmaata barbaadu irratti hojjechuu qabu. Of hambisuuf jechuudha. Garuu akkuma jettee dubbii kana uummataaf akka gaariitti ibsuu irratti hojii gahaan hin hojjetamne ammaatti gara fuulduraa kanarratti bal'inaan akka irratti hojjetamu dirqiidha. Ololli piipii uummata burjaajessuun qabu. Dhugaan lafarra jiru itti himamuu qaba. Kanarratti gaariin waan hojjetamudha. Gaara dhagaa kan TPLF dabalatee akkuma sila dubbattee warra kaan wajjiniinis dhiyoo kana DC'tti kanatti keessatti argamte walii wanti mallatteeffame tokko jira. Achirratti kaan federaalistiidha kaan immoo warra konfederaashiniitti amanuudha kan jedhudha. Wanti sun qaamni waan lamatti amanu tamitti wajjiniin deema lammata. Maal jechaadha gara tokkoon federaalistii gara tokkoon konfederaashiniidha kan lamaan jechuun maal jechuudha otoo dhaggeeffattoota keenyaaf daawwattoota keenya sirriitti ibsite. Tole gaarii lamaanuu mirga sabaa sablammiitti amanu lamaanuu yoo xiqqaatee sirna heera 1995 fudhatame kan Itoophiyaa 1995 konstituushinii sana itti amanu itti bulmaata achi keessa jirutti itti amanu. Adda addummaan warri konfedereeshiniin mootummaa federaalaa dadhabaa yommuu jedhu aangoo isaa hir'isuu barbaadu. Warri federeeshiniitti amanan immoo akkuma amma heera Itoophiyaa irratti barreeffamee jiru akkastiin akka afuuf barbaadu. Kana gidduutti garuu kan hundi keenya irratti waliigallee uummanni egereessaa filachuu danda'u qaba. Warri federalistii ta'anis ijaa heera Itoophiyaatti amananii heera Itoophiyaa immoo keewwata 39 of keessaa qaba. Isattis hin amanu uummanni yoo barbaade citu akka danda'u akka pirinsipiliitti itti amanu jaa ta'ee fi badaa wal hin rukkunne. Yaadi nuun qabnu maaliif nuuni akka wabootiin kaayyoon keenya uummataaf gaaffii kana dhiyeessuu aangoo akkuma sila jedhe uummata aangoomsuu akka isaan egeree isaanii filachuu danda'aniif kanaaf waliin dha'u konfedereeshinii federeeshinii yooma ta'ee ceewumsi kun bara ceewumsaa kanaafidha malee isa boodaa fi badaa effektii qabu jechumaaf. Namni baay'ee immoo kan karaa tokkoonis gaafatu bu'aa akkamii qabaachuu danda'a uummata akkasii qaamota warra akkasii wajjin waliigaltee keessa seenuu TDF dabalatee bu'aan isaa tokko yeroo ammaa mirgi sabaaf sablammii bulchuu danda'u haleelamaa jira. Warri mirga kana jibbanii waraana bal'aa leenjisaniiru of hidhachiisaniiru sirna kana cabsuu fi yaada kana cabsuuf irratti hojjechaa jiru. Amma yeroo warrooti mirga kana balleessuu barbaadanii uummata keenyaa leelanii wal gargaarree ofirraa ittisuu akka dandeenyudha. Kanaafidha kan amma sagal ta'an miti waliigalatti. Sagal kun immoo biyya kana keessatti bakka adda addaarraa dhufu hundi keenya akka waraana of danda'ee ijaaruu danda'utti irratti hojjechaa jirra.
kana buan guddaan tokkoo mega sin salgan yero dicito wali galtani wali mallatte sitani ibsa wajin kenni tanittimo pipin ummata walitti basudan hirira gudda tokko demse sudani lakki ummanni kuni no wajini injiras jara wajini miti kanjiru kedo tokko dubbatati jiru ega hirire be fakamin akamitta kabasan be kamada garume olola kanaf devi malka karaa tokkoonis dubbatamu qaba maaliifi hiriirri mootummaan qindeeffamu amanamaa miti sila karaa tokkoon ummatumati ka'ee waan akkasii godhataanaani nuun akka dhaaba tokkottu okay kuni waan irratti hojjetamuu qabaa ummanni dhugumaa ammasuma burjajaa'eera waan dubbii kanarratti garuu deebii kennuuf olola kanaafi lafni oromoo kana booda harka oromoo keessaa hin ba'u. Inni darbeera bara humni ormaa biyya keenya seenee biyya keenya to'atu inni affeera lammiif waan akkasii hin ta'u. Kana waadaa waboon uummata isaaf kennu uummata wajjin seenu lafni oromoo kana booda ormaan hin bulu harka oromoo keessaas hin ba'u. Akkuma obbo Baqqalaan fa'aa jedhanii lafti keenya lafee keenya kana booda harka keenya hin ba'u. Kanaga lafti keenya lafa keenya nu harkaa hin ba'u kana booda alagaadhani hin bulu kan jedhudha. Gama tokkoon wara adda bilisummaa Oromoo kan obbo Daawud Ibsaatiin hoogganamu ibsa dhiyoo kana baase keessatti sodaa tokko waan qabu fakkaata. TPLF daangaa Oromiyaa akka hin seenne seenuu akka hin qabne akeekkachiisee ture. Kana waraanni bilisummaa Oromoo akkamitti ilaala? Karaa tokkoonis TPLF ammayyuu Oromiyaa hin seenne yoo jenne akka kamiseen Oromiyaa miti jechuudha. Seenaniiru karaa tokkoon. Seenanii waraana keenya wajjin hojjetaa jiru. Waboon zoonii kabaa kan hundeeffamee fi waan nuun kamiseenii naannoon isaa akka biyya keenyatti fudhannuufi. Garuu amma waliigaltee nuun qabnu oopereeshiniin Oromiyaa keessa jiru kamisee dabalatee wabootu hoogganaa, wabootu gaggeessa. Garuu akkasuma waraanadha miti. Waraanadha, loladha. Bakka humni dabalata barbaachisetti akka wal gargaarruttis walii mari'anneerra. Akkuma amma kamiseetti argamaa jiru. Malee namni yaaddoon qabu kuni lafarra kaa'ameera. Requirement yookaan ulaagaan lafarra kaa'ameera. Yoo xinnuma tokkorraa maqamee waliigalteen kuni achumatti hafaa. Waraanni keenyas lafa uummata isaa daangaa isaa ittisuu fi isa marratti hojjeta yeroo sanatti. Gaariidha. Kanaafi Oromiyaa keessa seenanii wajjin hojjechuudha. Ulaagaaleen lafa kaa'amantu jira. Ulaagaa sanaan socho'u sanaa ala yoo ba'anii waliigalteen sun hin kabajamu jechuudha. Egaa yeroo tokko tokko humna ammatti humna gara siyaasatiis gara waraanaatiis waan qabanii fi tokkicha achi geenyanii amala 91-92 sanatu dhufaalaa kan jedhu shakkii waan qabanii fi namoonni hedduu tarii waraanni adda bilisummaa Oromoos kanarraa ka'uu natti fakkaata tarii achirratti wanti jettu. Hayyee egaa mee ibsa yeroo baay'ee baaftan maqaa keetiin hubaa sanatti deebi'a. Yeroo ibsa baaftanii WBO ABO kan jedhuun baaftu yeroo ammaatti WBO ABO'n tokko immoo WBO'dhaatu addatti ba'ee kan jedhu gaggaaffii namatti ta'aati jira. Mee naannoo kana kiliir otoo nuuf goote obbo Odaa Tarbii? Akkuma beekamu ABO'f WBO kan gargar baase haala yerootti ture. Amma yommuu ilaallu hooggantoonni ABO fi hooggantoonni siyaasa Oromoo biroo hundinuu yookaan mana hidhaatti galchamanii yookaan manatti gurguramaa jiru. Kana gidduutti Oromoon hoogganaa siyaasaa kan Oromiyaa keessa jiru dhabe. Kanaaf Piroofeesar Mararaafaa ture garuu paartii isaa karaa danda'an hundaan dadhabsiisanii miseensa kumaatamaan hidhanii biiroo cufanii akka hojii
dabalata hojjechuu dandeenye gochisiisan. Kanaan wal qabateeti kan waboon adoolessa darbee koraa guddaa waamee waan kanarratti bal'inaan mari'ate. Itti bulmaati waboon qabu tokko hogganaan decision maker isa jedhamu biyya keessa jiraachuu qaba. Yoo murtiin kee ummata irratti effect qaba ta'e atis wajjin teessee effectii sana consequences sana fudhachuu qabda kan jedhamutti amanu. Yeroo sanatti karaa siyaasaan mootummaan abbaa irree abbii karaa siyaasaan ni cufee ture ummata Oromootiin. Karaa hundaan barreetti cufee ture. Kanaaf kan isaan ta'anii waan kanarratti mari'atanii xumuratti waboon hoggansa siyaasaa kennuuf dirqi akka ta'e hubatan. Kanaafidha kan abaa waboo jedhamu. Dhaabaaf danda'ee siyaasas waraanas hogganuu danda'u akka ta'u murteeffate. Kanuma dubbiinsaa. Hayyee. Meegaa waraanni bilisummaa Oromoo yeroo ammaa kana oopereeshinii imala gara Finfinneetti akka milkaa'u Finfinnee seenee Finfinnee to'atee qabsoo gabrummaa Oromoon yeroo dheeraaf godhe sun milkiyaa akka argatuu fi walumaa gala uummata Oromoo irraa yeroo ammaa kanatti woboon maal eega? Oromoon woboon hin dhufaa asiin hin dhufaa jedhee teeka ofiyoo woboon uummata Oromoo irraa maal eega? Carraa kanatti fayyadamee uummata Oromoo irraa waan inni eegu otoo bal'inaan ibsite. Warra biyya jiranii fi amma dandeessan waraana keessan wajjin dhaabadda. Carraa argattanii jechuudha. Yeroo ammaa dargaggeessi karaa warraa fudhatamee raayyaa ittisa biyyaatti giddiin dabalamaa jiru. Akkas ta'anii du'a saba tokko hin qabne du'uurraa deemanii wabootti dabalamuu wayya. Waboo jabeessuu wayya. Keessattuu ijoolleen ammoo humna addaa Oromiyaa keessa jiran kotta dabalamaa maaliif yoo jettee abbaa irree duutee kan si yaadatu hin jiru. Kun waan nama gaddisiisudha. Garuu dhugaadha. Maaliif abbaa irreen uummata miidheera? Abii keessaayyuu waggaa sadan kana keessatti uummata keenya baay'ee miidheera. Sirna kufaa jiru kanaaf duutee waan fidduu hin qabdu. Ani amma beeku humna adda Oromiyaa kana keessatti sabboontu baay'eetu jira. Sossobamanii, burjaajjatamanii achi keessatti ammayyuu dhaabataa jiru. Garuu kana keessa ba'uu qabu. Kottaa ba'aa. Barriin banamaadha. Wobootti dabalamaa uummata keessaniif dhusmu dhugaa dhaabadha. Kana dhaamsa warra biyya jiranii fi warroota biyya alaa jiran immoo yeroo ammaa garmalee akkan argaa jirutti akka durii sochiin hin jiru. Cal jedhani. Sochiin akka durii bara Oromoo pirootestii isa gaafa achaaluun ajjeefamee akka sanaa argamaa hin jiru. Garuu ammayyuu barbaachisaadha. Amma bilisummaan nu harkatti galutti itti fufuu qaba. Hiriira ba'aa hoggantoota siyaasa biyya keessanii quunnamaa duula miidiyaa hawaasaa geggeessaa. Namoota baay'ee akka waan kun bu'aan qabne itti fakkaata. Garuu bu'aa baay'ee qaba. Sagalee keenya addunyaa kanatti beeksisa. Bara akkas itti dabalee keessaayyuu warra daayispiraa bara akkas fakkaatutti wal qoodiinsi, wal jibbuu, wal dadhabsiisuu kana haa hafu. Carraan kun dhuguma isiniif haa galu. Deebee waan dhufuu danda'u hin beekamu. Itti fayyadamuu qabna. Furmaata gaaffii Oromoo kan waggaa 100 oliif deebii dhabe, furmaata dhabe, amma deebii waan argachaa jiru fakkaata. Itti dhiyaanneerre. Kanaaf jijjiiramni jiraachuu qaba waan kanarratti. Hawaasa keenya walitti dhufee daayispiraa kanatti, daayispiraa keenyatti bakka adda addatti walitti dhufee sagalee tokkoon hojjechuu qaba. Aaktivii ta'uus qaba. Gaariidhamee obbo Odaa Tarbii xinnoo duubatti si deebiseen waa'ee walii galtee dhaabbilee siyaasaa sanarratti yaada tokko otoo nu dabalte kiliir gochuudhumaa fi yeroo walii galteen TPLF wajjin godhamus dhaabbilee salgan dhiyeenya kana dhiisitti godhamus mee ammam walii galteen kun bu'uura hundees akka godhatu walii galtee kana waraanni bilisummaa Oromoo godhe jechuu kana hayyoota Oromoo beektota Oromoo hirmaachisu irratti yaada fudhachuu irratti ammam adeemame sana otoo nu ibsite. Irra caalaa yeroo sana yeroo waliigaltee kana seenne
kani consulte kan gafatame ummata da hayyoto biye ke sejrani war nun access it qabannu ingafanne mali fi hali yero akasida yada kasi qamna yada kasi yomunjedu waligalte humnetis tigray ftplf wojin qabachu warra kan si dabalachu warban majetni yadu halamma woji indema infudattu sla kanjerame gaggafatama ture dumatti yomu murtin kuni fudatame jecho debi warro takasi warra hawasa gaggafatame considerate eti kana cala warro tokotokus gaggafatame yirubiya biyala kesetti maqaa waan baay'ee ibsuu sin danda'u maalii fi waan baay'ee ammayyoo hojjetamaa jira negoshiyeeshin addaddati marii jechuudha mariin addadda ammayyoo hojjetamaa jira gaafatamaniiru ma jechuun danda'a warri gaafatamani jiru keessaayyuu garuu uummata keenya gaafanne uummata oromoo bakka dandeenyatti hin gaafanne hayyoota maanguddoo gaafanne hooggantoota qeerroo gaafanne maalii fi akka bakka boot oromoo taaneet kan nuun walii galtee kana keessa seenne sagaleen uummata keenyaas baay'ee importantiidha nuufi maal dhuguman fudhatu uummati keenyaa dhuguma uummati keenyaa murtii kana yoo fudhannee akka murtii uummata keenyaaf bu'aa qabutti fudhatu jennee itti seenne. Gaarirame otoo kan biyyaa hin fixine dhumarratti gara biyyaatti hin deebina ergaa cima gara waraana bilisummaa oromootiin qabu qabaatte kan dabarsitnu goona egaa yeroo ammaa kanatti qabsoon gama sooshaal miidiyaatiin ibsuun kuni hedduu barbaachisaadhaaf bu'aa qabeessas feesbuukiin waraana bilisummaa oromoo hin uggure mee kana ugguruu kana kaasuudhaa fi yaaliin sin gootan maali gama kanaani tarii ugurri waraana bilisummaa oromoo gara sooshaal miidiyaa irratti godhame sadarkaan advokeesii keenyatii fi sadarkaan dippiloomaasii maalirra akka jiru nu mul'isa kana warri jedhanis jiru mee kanarratti maal jettaudha? Akkuma carraatti kan dhaga'e akka waraanni bilisummaa oromooni dhaabbata dangerous organization category kan jedhamu kan feesbuukiin qabu achi jala kan inni kaa'ame kanaan dhaga'e otoon hojii keelloo miidiyaa hojjetaa turu walga'ii teenye bakka bu'oota feesbuuk wajjin waan biraatti wal qabate isaan waan nutti hime yeroo sana tureera. Yeroo sana yommuu waan kana dhageenyu warroota nuun quunnamuu yaalle jira waan baay'ee yaalleedha garuu kan dhumatti nuu gale kan isaan dhaggeeffatanii uummati garee isaan dhaggeeffatanii garee uummata oromoo tuffatu sanadha. Garee mirga sabaaf sablammiitti namanne taman dhiisiitii akka waan cabuu qabutti waan baduu qabutti fudhatanii sanadha. Kanaafi gurra nuuf hin qaban ture yeroo sanatti. Garuu akkuma jettee karaa dippiloomaasiitiin karaa advokaasiitiin yoo silaa jabaannee kana caalaatiin jabaannee akkasumaan nu dhaggeeffachuu danda'a gurra nuuf banu. Maalii fi jabinuma keenya irraa hundaa mitiire xinnoo dadhabneerra dhugaa dubbachuuf gara daayispiraa kanatti akka durii keenya miti keessaayyuu yeroo akkas barbaachisaatti akkas caljachuun keenya akka durii keenya organaayizii ta'uu dhabuun keenya nu miidhaa jiras waan jijjiiramuu qabudha jedheen fudhadha. Gaariidha waan jijjiiramuu qabudha. Dhugaadhumatti warri Oromoo fi Oromiyaa akka hin jiraanne iyyuu barbaadani yeroo ammaa kana iddoo adda addaa to'achuudhaan Oromoo akka oboo duwwaatti otoo hin taane indiviijuwaal namoota tokko tokko irratti warra deemanii yeroo itti cufsiisan mul'ata. Kanaaf hedduu irratti hojjechuu akka barbaachisudha. Mee yeroo dheeraas irraan fudhu baay'ee akka koo uummata yookiin biizii akka taatu nan beekaa Odaa Tarbii garuu waa'ee kamisee tun kaasin hin darbinu kamisee intarneetitti cufuudhaan walumaa galatti neetworkiitti cufuudhaan guyyaa guyyaadhaan meeshaa gurguddaadhaa fi dirooniidhaan akka malee reebaati jiru.
karadura wobonis ibsa baserratimmo ummanni kenya kamise jiru self defense of orku mirga qaba kanjiru tokko baftani turtan mewai kamise tifi wol magala kamise jichu giyamiti wallo wa wallo allutimta kan achi tajru wan bayana magaddisi suda ani yero matti kani makale chala yu kan rukutu mena tfakkatan guya murasatti siya saddet ol kan sani ummata kenya ratti bombi busani amma matti kani ummata naga kan ache information thami olida amma matti mu anjuru guyote laman darbe kan amma matti be ketti dabala mu yunda amma malifin abatani tumafufu tfajru garumma ni karato koni ummati kenya chitti already hidata da wobwache jirutti dabala mejra namota jabada ummatu makenya da bekta amma fedan tiyara rukuta maniyu nama dudubati debia nismiti garu akuman sila jiratu ummati kenya hada chukaba dunda tigaragal shunkabu guanta kasi kan informator gachu dendo kan iti pressure motumarati gochu denda makasani tiyaran rukuchu kan isani kara advocacy kesai diasporani kan kesed ge gudda qaba wajechu roli gudda tabachu denda kara hawa you know campaign hawas media ratti yokani akuman selejede oganto to siyasa biye kesani kunama one makan specific topici kan rat ummati nagar ratti buajra bombini ajje famajra jolle ta ajje famajra wan kan ratto jetamu qaba mali fi fayma ajje famu qabu kesay civil namni qawen banne civilian jolle teko kan kuni ballena ni ratto jetamu qaba kan roli kan amu kan sirita bachu dandau kesayu diaspora da akka ojjatani shakin kabu denya kana yero nanno bulchinsa godina kamise jala jirtu yero woboni fi tdf twatanitti oromonachi gadibani adanno addada gesani free jawar mohammed free political prisoners yero jadanitti warra hirira baani sana drone da rebani gama bratin mo bojem totalle yero drone da rebani video bahati jiraga kanarratti bayina na kojetamu dikamna me yero makana warana kana dabu dafi sababa jidoni jarsumma waye jiddu kana de dema ta jira ke setto presidenti duri kani Nigeria tini gama sana ne ro makane fana san addunyanis dubata ol kafte dubata jirtu waduma tigray ti fi bilsigna gidduda oromona kamogga ibamne mogga tidibamne oromone negotiation kana ala kantane kanjedo sodatu jira soda kana ambisu da fi gara wobotin wanto jetama jiru jira kanjedo kana ratti yadake oda yero kanatti maringa ge fama jiru kan wobosirma woboni tirmata jiru jira qama daddat wajinjechuda UN dabalate motuma biya dadda wajin wanga ge fama jiru da inni president induri Nigeria kan inni makale deme wari tigray yero kanatti short term goal ikam malida ummata sani nyata kakabsisu humanitarian disaster bela buddati achitti de majra namot miliyena afuriti nyata dabe jira kunimmo kana durus bara dargis want age lo nanno sana photo video kambara sana namni arge ngaddin injuru amma zwana kase tachitti rawochu fida isan specifically humanitarian corridor akbana mu firatto jeta jiru ni mu gala wan kana rattis mari nerra dubannerra garu mati kenya no unqabu akwan oromon achitti darbatame isanimmo isan magiddu tinagabu sani nun mu achitti afno akasiti fakkachunka garo karato konis muti wabon umanni oromo yoma qofa kenyetanis lola kanatifufne qopida malifik nuni jalqabayyo namo
gargaar sabarbaanna jennee miti kan qabsootti seenne of madandeenye of dandeenye kuni ummata miliyoona 40 waraan of dandee loluu danda'u qabsaa'uu danda'u ijaaru waan danda'udha. Ummati keenya immoo qaroo baay'ee qaba, beeka baay'ee qaba kan qabsoo kanatti hirmaataa jiru, qabsoon waboon geessaa jirutti kan hirmaatee jiru. Yooma sinaariyoon sun dhufetti, yooma waan akkasii dhufettu ummati keenya yaadda'uun qabu. Carraansaas badaan jiru garuu carraan waboon amma deebi'ee ofiimasaa lolu garuu yooma ta'eeyyuu qophiidha. Qophoonee jirra waan nu yaaddessus miti. Mee gara dhumaatti dhufaa jirra. Obbo Odaa Tarbii, namoonni dhaggeeffataa jirtan, Obbo Odaa Tarbii Dubbi Himaa Waraana Bilisummaa Oromooti. Egaa Odaa yeroo ammaa kana Waraanni Bilisummaa Oromoo gama tokkoon qabsoo hidhannoo gaggeessee imala gara Finfinneetti jedheenini naannoo Finfinnee kana marsinee huunee jirra kan jedhudha. Akkuma immoo odeeffannoon dhagahamaa jirutti keessattuu Shawaa dhiyaate fi kaabaa keessatti iddoo hedduu to'atamuudha kan odeeffannoon nu gahaa jiru. Waboon gara tokkoon bifa kanaan qabsaa jira. Garuu sirni suni hooggantoota siyaasaa Oromoo kan Adda Bilisummaa Oromoo KFO Obbo Daawud Ibsaa fa'aa mana keessatti hidheeti jira. Warra kaan immoo kan akka Jawaar Mohaammed, Baqqalaa Garbaa, Koloneel Gammachuu fa'aa Abdii Raggaasaa fa'aa immoo mana hidhaa keessatti hidheeti jira. Walumaa galatti haala kana ta'e keessatti ummata Oromootiif akka Waraana Bilisummaa Oromootti ergaan dabarsitu kan dhumaa maali? Amarra deebi'ee waan jechuus qaba akka cara ergaadhuma. Ammas deebi'een ummata yaadachiisa carraa guddaatiin nu harka jira. Carraa akkasii salphaan biraan geenye salphaanis hin deebi'u yoo nu harkaa ba'e. Kanaaf yeroo ammaa tokko ta'anii tarkaanfachuun baay'ee barbaachisaadha. Yeroo baay'ee immoo jedhama tuma jennu tuma tokkummaa tokkummaa jennu jechuma ta'ee hafe. Akka jecha ta'een hafne irratti hojjechuu qabna. Wal qooduu, wal jibbuu, wal dadhabsiisuun kun bu'aas hin qabu. Nuun immoo waan uummata akka keenya uummata sirna gadaa uume aadaa bareedaa akkasii qabu, aadaa hawaasa jaallatu, maatii jaallatu waan akkasii keessaa waan tantaan akkasii arguun baay'ee nama gaddisiisa. Waan ta'uus hin qabnedha. Dhaabachuu qaba. Maaliifidha? Dudduubatti nu hambisa malee bakka nu geessisu jiru. Diina keenya kanaan fayyadamteedha kan nu salphisuuf guyyaa guyyaatti tattaafattu. Qaawwa kennuuf hin qabnu. Yeroo dhiyootti yoo amma karaan amma nuun deemaa jirrutti itti fufe hooggantoota siyaasaa keenya bilisa ba'uu isaanii waan arguuf jirra. Ummati keenyas of qopheessee uma eeguu qaba. Bilisummaan dhufaa jira. Injifannoon immoo uummata Oromoo fida. Hedduu galatoomi. Obbo Odaa Tarbii yeroo gabaabaa qabdu keessa dhiyaachuudhaan ibsa bal'aa nuu kennuu keetiif hedduu galatoomin jedha. Egaa ammas deebitee akka dhuftu abdiin qaba. Naaf fedhu keessaniif baay'ee galatooma. Yerootti deebiin asirratti argamuu fi always ready. Qophiidha. Hedduu galatoomi. Deebitee akka dhuftu silaasii Dubbi Himaadha. Si'achi si biraa nafnu. Immoo uummanni keenya kan nu gaafataa jiru qondaaltonni olaanaa yookiin ajajoota olaanaa Waraana Bilisummaa Oromoo keessattuu kan akka Jaal Maroo Dirribaa faa nuu dhiyeessaa jedhu gara keetiin si'achisi ergaa kana akka nu dabarsituu fi akka dhiyeessinuuf uummata keenyaaf abdiin qaba. Dhiyaatteef hedduu nu galatoom hin jedha. Isinis galatooma. Hayyee egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaatiif dhaggeeffattoota keenyaa Obbo Odaa Tarbii Dubbi Himaa Waraana Bilisummaa Oromoo wajjin gaafiif deebii har'aa taasifnee kanumaan xumurra. Egaa gara fuulduraattis bifuma wal fakkaatuun sochii Waraanni Bilisummaa Oromoo godhu kan jala buune isin dhiyeessinu ta'a. Egaa akkuma amma Odaa Tarbii waadaa nu galetti
warra ajajota olana okin kondaltota olana warana blisuma oromos kan jabane jalabune sini esinuta wan wajin turtanif heddu galatoma ande jene butamati gama teknikatin mo mahadi tuneddin no wajinin ture kopino emin brotufufu nagannotra